Dhugaa kan nu akka keenyaan hin jirru, humna hin qabnu, humni kan isaati, akki illeen kan isaati, akkaataan kan isaati, akka isaatiif akkaataa isaatiin akkaaf akkaataa isinitti godhu. Akkuma jirutti sagalee keessan kana dhaga'ee aamiin jedhe, yaa Rabbi taqabbaliif. Warra nuun agarru sit argaa, nun beeknu situ beekaa, yaa Rabbi cinqii keessa jirullee yaa Rabbi nuuf farrachi. Yaa Rabbi ganda keessa jirullee ganda barakaa, ganda bal'inaa, ganda guddinaa, ganda qabeenyaa, ganda jabeenyaa yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi magaalattiin keenya kun hedduu gad dhiibamte, hedduu gadi cabxe, maqaadhuma durii sanaaf jecha hedduurra ta'amte. Yaa Rabbi tokko sa'aati tokkoftu, yaa Rabbi nu tokkosi. Hoodhu jedhee harkatti isinitti hoodhaa jedhee harkatti isinitti kennu qooda bareedaadhaan isin mil'atu. Tokko tokko keessan hin du'aasoftanii waan isin quuqu jira, inni quuqaa namaa beeku isin irraa buqqisu. Inni quuqaa namaa beeku isin irraa buqqisu. Warra isaatii kana taa'ee gartee tun jaraa wajjin jiraadhe jedhu jira, yaa Rabbi keenya, yaa Allah, yaa Rabbi dubbii isaallee yaa Rabbi dhaga'iif. Kaayyoon kee jabaadha, of jabeessi, karoora haaraa baasii milkeessi, waan har'a hojjuu yerootti hin kennin, har'uma hojjadhuuti xumurii. Har'a karoorsi, kaayyoo si duraa dafii milkeessi. Guyyaan isin kadhattan hedduudha. Guyyaan isin milkooftan har'a rabba taa'e. Guyyaan isin boossan agartanii hedduudha. Guyyaan isin kolfitan ammarraa hajammaru. Guyyaan isin itti dhiphatte hedduu dabarsitanii guyyaan bal'inaa ammarraa hajammaru. Rabbii gartanii dhaalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa jedhee gartee nutti hime sana har'a keessan rabba taasisu. Wallaahu yakhtassu birahmatihi man yashaa'u jedhee warri sun har'a qoonni sun isin dhaqqabu. Warra Rabbiin gartanii gaafa galli keenya ga'ellee gartee yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiyyaa san keessa Rabbi qooda guddaa nu haa taasisu. Warra gartanii insii fi jinniin irraa gammade Rabbi nu haa taasisu. Warra malaayikaan agartanii rabbanaa wa adkhilhum jannaati adnin mufattahatan lahumul abwaab jette san yaa Rabbi nu taasisu. Warra malaayikaan du'aa isaanii kadhattu, warra malaayikaan araarama isaanii kadhattu san yaa Rabbi nu taasisu. Yaa Rabbi ganda keenya kanallee ganda barakaa, ganda bal'inaa, ganda guddinaa, ganda qabeenyaa, ganda jabeenyaa yaa Rabbi nu taasisu. Yaa Rabbi magaalattiin keenya kun hedduu gad dhiibamte, hedduu gadi cabxe, maqaadhuma durii sanaaf jecha hedduurra ta'amte. Yaa Rabbi tokko sa'aati tokkoftu, yaa Rabbi nu tokkosi. Yaa Rabbi gartee booda kaatee magaalaa dura ijaarame dura bu'u yaa Rabbi nu taasisi. Caasimata al-Qur'aan yaa Rabbi nu taasisi. Caasimata sunnaa yaa Rabbi nu taasisi. Caasimata al-ulamaa yaa Rabbi nu taasisi. Wa manba'u al-hukamaa yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi caasimattii kana caasimaa khayrii zamana dukkana sanaayyuu ifa kennitee fi yaa Rabbi hadha ifa sana agartee si biraa ta'ellee nu agarsiisi. Yaa Rabbi tawfiiqa gartanii nama ifti harka isaatti kennamee gartanii magaalattiin kun ittiin iftu yaa Rabbi uummata keenya nu taasisi. Yaa Rabbi ulamaa'ii keenya sautii isaanii tokko nu godhi. Yaa Rabbi saffii isaanii illee tokko nu godhi. Yaa Rabbi uummata Islaamaa hunda akka qaama tokkicha yaa Rabbi nu taasisi. Uummata Islaamaa hunda gartanii sharqan wa garban agartanii as keessa jiru akka sautii tokkicha yaa Rabbi nu taasisi. Ka qalbi rajulin waahidin ala alhaqqi yaa Rabbi nu taasisi. Ol millattanii gam millattanii achi dhageessanii as dhaggeeffattanii gammaduu qooda keessan Rabbi haa taasisu. Tawfiiqa babbareedaadhaan Rabbiin kiyya isin haa laallatu. Waan eega silaatii ishee Naasirii ishee Abdallaa jama'aan hundinuu keessatti isin hundinuu kadhattaniittu. Aamiin jechuun kun yaa Rabbi nu taqabbaliidha. Isin hundi kadhataa jirtu bara. Maqaadhaaf agartee sadii goonee witrii goona jenne malee akka Muusaanii fi Haaruun kadhatee jennaan, Muusaan kadhatee Haaruun aamiin jennaan ujiibat da'watu kumaa jedhe Rabbiin bara. Aamiiniin kun istajib lanaadha. Kadhattanitti waan kadhattan argadhaa galaa. Tokko tokko keessanii sila ganama ni yadde jedhe, maal reettiin tokkittii maal fayyaddi miti, gaala yooman fide qala laata jedheen ganama kana wallahi. Helikoptara gaalli ittiin dhufu fayyaa dadhee karaa Keeniyaa kana asiin dhiyoodha. Helikoptaraan gaalli dhufuu hin danda'u jedhetan li'awwali marraa jibba keessatti gaala qaluu niyyate. Bismillahi ta'ala Rabbi isinii fayyaa. Anachi niyyataara isin asii kana taartanii walitti dhufu boo. Intala tokko dheengaddaa halkan biirii ijoolleen madrasaa wayii qabdi gartanii namni qota isiniin qota biirii barbaadduu jennaan ee barbaanna jennee tan ishee Ismaalitti dawwale. Jedhan ishee Ismaal kadi jettii karaa qonnuu laata bishaan hin qabdu fakkaatti jedhan. Jennaan ogguma dhaynee jennu bishaanis bakka ajaa'ibaa wayii tokko ta'e isiin halkan kadhataa bulte. Halkan dheengaddaa ijoollee halkan kaatee qabde sa'a 6tti. Ijoollee jarkiina fudhatanii isii dhokatanii bishaan barbaada deeman halkan dukkanaa ijoolleen durbaa. Deemanii naan achumaan boossee, yaa Rabbi gaa an naman beeku an sin beeka, yaa Rabbi ko bishaan agartee as keessaa naa baaseet. Asumaan isiin halkan achi kadhatti nu asii waliin mari'anna. Ammoo ajaa'ibaa wayii tokko bara. Hoodhu jedhee harkatti kenneen. Hoodhu jedhee harkatti isinitti kennu boo. Hoodhaa jedhee harkatti isinitti kennu boo. Qooda bareedaadhaan isin millatu. Tokko tokko keessan hin tuwaasoftanii waan isin quuqu jira, inni quuqaa namaa beeku isin irraa buqqisu boo. Inni quuqaa namaa beeku isin irraa buqqisu boo. Warra saatii kana taa'ee gartee tun jaraa wajjin jiraadhe jedhu jira, yaa Rabbi keenya, yaa Allah, yaa Rabbi, dubbii isaallee yaa Rabbi dhaga'iif. Warra bakkuma jirutti sagalee keessan kana dhaga'ee aamiin jedhe, yaa Rabbi taqabbaliif. Warra nuun agarru si targaa nuun beeknu situ beekaa, yaa Rabbi, cinqii keessa jirullee yaa Rabbi nuu farraji. Yaa Rabbi, diinii keettillee nu deebisi. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. Yaa Rabbi, diinii kan keetti nu deebisi, adaba nutti godhi. إن ربي أدبني فأحسن تأديبي jedhani Rasuulli عليه الصلاة والسلام. اللهم أدبنا وأحسن تأديبنا. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا رب العالمين. اللهم اجعلنا مفاتيح للخير ومغاليق للشر. Abboo, qulfii khayrii sina godhu Rabbi. Bakka deemtanitti qulfii khayrii Rabbi sina godhu. Faanni keessan faana nasrii namaaf haa ta'u boo. Maatii keessaniif, warra keessaniif gartee ijji keessan ija dawaa, ija barakaa Rabbi sina ta'u. Gaaddidduun keessan gaaddidduu ulfinaa, gaaddidduu kabajaa isiniif haa ta'u boo. Sharriin insii, sharriin jinnii isin jalan dhaabbatiin ibboo. Dudduubaan illee hordofee isin jalan deemin ibboo. Bitaa mirgaan illee isin ittiin dhufin ibboo. Dhukkubni rakkan, dhukkubni hamaan jismii keessan hin qabin ibboo. Rakkoon cinqii yaaddoon qalbii keessan hin qabin ibboo. Jabaan namaatiif jabaan jinnii harka keessan hin qabin ibboo. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Sumatu waliin nu qabeetti nu kaase malee nu maal giidoo qabnaa miti. لا حول لنا ولا قوة إلا بك. Yaa Rabbi, sumatutti nu kaase, giidoo kan keetiin itti nu kaase. Ofitti nama qajeelchita, gaafa barbaadde ati kennitee kaatee faarsita, qajeelchitee kaatee gartanii faarsita, ol fuuta. Yaa Rabbi keenya, kenni ka'e, yaa Rabbi nu faarsi, tolchi ka'e, yaa Rabbi nu faarsi. Utuu isin hin dhaqin haajaan keessan bahee isin eegu. Aboo, warra haajaa namaa baasuudha. إن لله أناسا خلقهم الله لقضاء حوائج الناس jedhe, warra san Rabbi sina taasisu. Ammumarraa mazaggabamaa abboo. Ammumarraa warra ija Rabbiitti gartanii awliyaasaa gartee muqarrabtoota nama sadii Rabbi dubbate, أصحاب الميمنة fi أصحاب المشأمة dhaa fi muqarrabtoota Rabbi dubbate. Dhiirri darajaan isii sadeenuma kana. Inni kaan عامة الناس jedhan ibboo. Muqarrabtoota kana gartee أولئك المقربون jedhe, laala amma jara sana gartee. أصحاب اليمين inis dubbate, أصحاب الشمال inis dubbate, irriitee warra muqarrabtootaa immoo dubbate, jarri sun warra jajjabaa gartee jaraan achitti waan hafini bara. Aboo, warra sanirra Rabbi sina lakkaa'u. Arrarraa warra sanirra Rabbi sina lakkaa'u. Maal isa kan baazaboora qoodu baazaboora guddina isinitti qoodu. Maqaamaa fi maqaa keessan Rabbi ol haa kaasu. Dhugaadha, nu akka keenyaan hin jirru, humna hin qabnu, humni kan isaati, akki illeen kan isaati, akkaataan kan isaati, akka isaatiif akkaataa isaatiin akkaaf akkaataa isinitti godhu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. يا كريم آمين. يا عظيم آمين. يا حليم آمين. يا فتاح يا عليم. يا رزاق يا كريم. بأسمائك الحسنى وبأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، باسمك الأعظم سألناك، باسمك الأعظم الذي إذا سئل به دعا، الذي إذا دعي به أجاب، وإذا سئل به أعطى. Guyyaa irraa guyyaa adda Rabbi isiniif haa taasisu. Guyyaa galgala kana walitti dawwaltanii gammachuu adda addaa himattan Rabbi isin haa taasisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم بحق سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم، يا رب يا رحيم، يا الله.